የመጨረሻ ቀጠሮ ቀኔ ነው። አብረን እንሄዳለን አይደል? የምን ፕሮግራም እንዴ? ነግሬህ የለ እንዴ ዛሬ እንዳለኝ ሐኪሙ እንዴ በዚሁ ግቢ እስካለኝ ለምን እደውልልሃለሁ እንዴ? ለምን ሌላውን ፕሮግራም ተወውና ሌላውን ጉዳይህን ተወውና ከኔ ጋር እንሂድ። ዛሬ ግዴታ ወይ ሰርጀሪ መሰራት አለብሽ ወይ የምጥ መርፌ ይሰጥሻል ካለኝስ ዛሬም ለብቻዬ ልሂድ እንዴ? መቼ ነው አንተ ከጉዳዮች መጀመሪያ ለኔ ቅድሚያ የምትሰጠው? መቼ ነው እንደ ቤት ቪዲዮ kana mee keessattu badhaa firaankisaa ta'u waan fedhisaa ta'u gin jechuudha viidiyootiin keessatti qinee qabdi shamarran keenya abbaa manaa kan namaa yaadu kan namaaf rifatu haadha manaa koo jedhee kan waan ta'u dhabu yeroo ishiin dhimamtu kan wajjin dhimamu yeroo ishiin rakkatu kan wajjin rakkatu yeroo ishiin dhiphatu kan wajjin dhiphatu yoo hin taane kan ofii bichaa yeroo hunda simmeetii ofii qofa eegu yoo ta'e kan ofii qofa ta'uuf yaadu yoo ta'e miidhamtaa dhiira siif hin yaadne yeroo hunda hawwin. Egaa shamarran harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya haaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun asumarraa affeerraa kooti. Egaa viidiyoo kana dhaggeeffadheen keessi koo baay'ee na cabe. Keessattuu dubartii garaatti baattu obboleettii kee kan garaatti baattu akkanatti boochisuun mee maal fakkaata? Maaluma fakkaata? Ishiin gaafa inni maal lakkuu buustee boochu kana das nama jedhama. Ani kan na dhibe jechuudha. Kan na dhibu yeroo hundumaa dubartiin garaatti baattu kophaa ishii gaafa deemtu itti dhaga'ama. Yeroo kaawwas silaa kophaa kiyyan deemaa ture. Yeroo hundumaa simmeetii kee qofa dhaggeeffattaa. Sababa dhibba guurtaa. Har'i garuu guyyaa dhumaati. Du'aa fi jireenya gidduun jira. Kanaafuu yoo kanarra deessa seeninaan jechuu danda'u waan ta'eef na faana deemii jettiin. Inni immoo deemii rakkoon qabuu raayidii si ajajaa taaksii si ajajadheen. Ani taaksii yooman barbaade taaksii yooman ajajachuu dadhabee naman of cinaa dadhabee malee jetteen. Mee ilaalaa. Innaa kanaaf jechuudha ishiin har'a imimmaan ishii rabbi goote yoo gochuu garaana nyaatte. Dhugaan sinin jedha garaana nyaatte. Maaliif jennaan kan garaatti baattee wajjin rakkachaa jirtu kun daa'ima isaati ilmoo isaati. Har'a isheen ji'a 9 garaatti baattee wajjin makaraa argitee deessi malee gaafa daa'imti kun dhalate maqaa isaatiin jechuudha kan waamamuu danda'u. Inni galee maqaa isaatiin waamama malee maqaa isheetiin waamamuu hin danda'u. Innaa kan jechuu barbaade ani kana hunda ishee boochisuun maaliif akka barbaachises yoon beekuu baadhe garuu dubartii garaatti baattu cannaquunuu hin barbaachisu. Jecha badaa jechuun hin barbaachisu. Waan ishiin jette hundumaa gochuufidha. Inni galee gochuudhaaf. Maaliif kan garaatti baattu sun ishii cannaqa gaafa jechi itti dabalameef immoo kan caalu cannaqa. Ishiin nagaadhaan hiikkadhamoo nagaadhaan hiikkadhuun cinqatii sammuu zoorsisa. Gaafa kun itti dabalamuuf immoo maal taati jettanii yaaddu. Inni galee miti. Egaa kanaafuu jechuudha hordoftoota keenya kanaan isiniin jechuu barbaade tokkoffaarratti wantani dhiira namaaf iyyaan yeroo ati rakkattu kasii wajjin hin cannaqamne wanta ati barbaaddu siif gochuuf kan hin dhiphanne badii isaatirraa kan hin baranne yeroo hundumaa waan wayii argee wanti kun badii ta'a badiidha moo badii miti jedhee kan hin hubanne kan mana isaan ilaalle kan haadha manaa isaan ilaalle haadha manaa koo maaltu barbaachisa jedhee kan hin yaadne dhiira akkasii gaa'ilaaf illee osoo filachuu baatanii bareedan jedha. Sababiin isaa ati ilmoo isaa wajjin rakkachaa ilmoo isaa wajjin cinqamaa agajja 9 garaatti baatte gaafa deeches daa'imman daayipperii barbaaddi
nyaata barbaadde, waa baay'ee barbaadde jechuudha. Inni kun kana sin xiqqamu yoo ta'e, sin gargaaru yoo ta'e, mana keessa sin gargaaru yoo ta'e, yoo ati gadi baatee deemtu si wajjin hin deemu jedhee sababa dhibba yoo hin guura yoo ta'e, dhiirri sun waan biraa akka alaa qabu beekuu qabda. Waan biraa qaba. Waa malee si wajjin ba'uu galuu hin didu waan ta'eef. Ni galemti ba'uu galuu hin didu. Yoo si iddoo qabaate, yoo dhugumaan si jaalate, siif dhiphata, siif cinqama. Yoo ati kophaa deemtu yoo akkamitti kophaa deemta jedha. Wanta wayii si gochuuf ariifata. Waa baay'eedhaaf rakkata jechuudha. Si galemti. Kanaaf jechuudha shamarran keenya yeroo hundumaa filannoon keessan nama akka keessanii. Ilma namaa bifa ilaalinaa. Malkii ilaalinaa ilaalamu malkii homaa humni kun laallamuu hin qabu sirma jechuudha. Kan laallamuu qabu keessoo namaati. Bareedinni bareedan keessoodha malee alaa miti. Keessoon nama tokkoo gaafa bareede, keessoon nama tokkoo gaafa sitti tole, saniin booda ati immoo akka jiruu gaarii jiraattu beeki. Ala namaa laalte, bifaan laalte, abeet akkamitti bareeda, uffanni irraa bareeda, kun akkasii, sun akkas jettee gaafa filatte filannoon kee zeeroo ta'a. Zeeroo ta'a. Ni galemti zeeroo ta'a. Kanaaf jechuudha soo asumarraan kanan sinin jechuu barbaadu shamarran keenya adaraa of eegaa. Okkoteen cabdee fi shamarran takka gaafa cabde dhugaa bakka sanii fayyuun baay'eetti ulfaata. Fayyuun itti cima, humnaa ol itti cima. Ni galemti itti cima, humnaa ol hagana kan hin jedhamu. Osoo hin cabin, osoo hin miidhamin har'uma of eeguudha. Har'aan tana jabeessitanii of hin eenne yoo ta'e, har'aan tana cimtanii of hin eenne yoo ta'e, boruu immoo baay'ee rakkattu, baay'ee miidhamtu. Ni galee baay'ee rakkattu, baay'ee miidhamtu. Kanaaf of cabsuuf hin yaadinaa. Nama si fakkaatu faana dhaabbadhaa. Gaafa bultii keessa seentan bultiin salphaa miti. Bultiin salphaa miti. Gaafa keessa seenan wanta baay'eetu nama rakkisa. Wanta baay'eetu nama dhiba. Yeroo hundumaa jechuudha. Nama dhiba. Nama rakkisa. Nama dhiphisa. Kophaa kee yaadda yoo ta'e, kophaa kee cinqamta yoo ta'e, kophaa kee waa hunda yaadda yoo ta'e rakkoo guddaa sirra ga'a. Rakkoo hagana hin jedhamne jechuudha. Kanaaf egaa kana fakkaata viidiyoo irraa qabadhee dhufe. Asirratti waa baay'ee hubachuu dandeessu. Viidiyoo kanarraa waa baay'ee barattu. Viidiyoo gara miidiyaa irratti ergamu hundi viidiyoo sun piraankiidhaafis haa ta'u, taphaafis haa ta'u, waan wayitiif haa ta'u maal viidiyoon kun barumsi isaa maal of keessatti qabadha. Waan wayii yoo ilaaltan hubannoo qabadha. Gola ormaa soo hojjetan hubannoon nama barbaachisa waa hunda irratti jechuudha. Hubannoon qabdu taanaan bilaasha zeeroodha. Zeeroo saantibii. Hubannoo qabda taanaan garuu waa guddaa fi iddoo guddaa irra geessa jechuudha. Egaa kana fakkaataa mana kana laayik sheer gochuudhaan nu jabeessaa isiniin jenna.